Assalamu alaikum. Qoy an ka jedhu mana asliititti koottaa maakii fi ibsishaan tapha qabanii jechaa ture. Reediin jecha. Achumaan durriyyeen kaayiroo martuu wal guurtee mana aslii dhaquuf yoo jedhan ani immoo gowwaan keessan taphicha TikTokii see taaphaaf godha maal jedhan sii galee ani faaran keessan immoo tu mana aslii jennaan TikTokii asliitirra see achuma dhaqee mana TikTokii aslii sagal banee sagal cufee sagal ban kanaan waan dhageette mooji manuma jireenya asliititti wal geette dhan kaayiroon maal dhageeffatu achi dhaytan koo isin jiran jarattiin qaata geemidhaan taaphaaf godha itti har'a walumatti jirte hin shawwadame har'a dhugaa rabbi mana aslii dhaqee TikTokii miti manuma jireenyati dubbiin bakki jirtu